Seenaa garaa nama nyaatu hintala dubraa takka owwaalanii booda qabriin isii addunyaa irratti irratti boba'e. Seenaa kana Imaamu Zahabiitu odeesse. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Dura dursoo namni seenaa kana dhaggeeffattee hiriyaa keetiif sheer gootee qabrii kee caffee jannataa rabbi si haa godhu. Qabriin lamaa jira jeen Rasuul Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Takka caffee jannataa takka boolla ibiddaati. Yoo hiriyaa keetiif sheer goote caffee jannataa rabbiin siif haa godhu aamiiniin si qabatti. Intaloo takkaatu qadaan itti geenyaan aakiramtee dhaqanii owwaalan. Gizee owwaalanii as deebi'an obboleessisii kiisha tokkootu boorsaa tokkotu kiisha isaatii achitti bu'e bakka qabrii sanatti. San fudhachuudhaaf achi deebi'e. Gizee qabriitti achi deebi'u qabriin boba'uu jira. Boo'eetii hanga danda'e biyyoo itti facaasee hiriyaasaa yaammatee biyyoo itti duuchee hanga danda'e dadhabee dhiisee gale. Boo'aati gara haadha isaa deebi'ee faqaala yaa ummi akbirnii an uktii maadaa kaanat ta'mal obboleettiin kiyya maal dalagaa turte naa himi jedheen. Jennaan haati maal agarte yaa ilma kiyya jedhe. Qabriin obboleettii kiyyaa boba'uu jira yaa haadha kiyya jedheen. Faqaalatu ummu haati isaa akkana jedhe. Uktuka obboleettiin kan kee kaanat tatahaawwanu ani salaati salaata irraa taati haa turte jette. Salaata irraa taati haa turte ifataa turte. Maa tusalli lfajra hattaa taxlu'a shams. Hanga aduun ol bahuu dhiyaatuu subiin salaatu jetteen. Allahu akbar. Ati yaa namicha tiktookii irra bultee laayivii bultee yaa intala laayivii tiktookii irra bultee mesenjera iimoo irra bultee subii guyyaa salaattu. Mee waan si eeggatuun si hima quraanaa fi hadiisa irraa. Quraanni akka jedhu fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salaata wattaba'u shahawaati fasawfa yalqawna gayyaa suuraa Maryam. Eega nabiyyootaatii eega saalihootaatii bakka bu'aa tokkootu bakka bu'e ummata salaata kana miidhan jedhe. Salaata kana shuruuxasii, ahkaamasii, khushu'asii kan hin eeggan. Salaata kana waqtiidhaan kan hin salaanne akkuma fedhe akka godhan jedha. Akkuma fedhe taa'anii laalanii sirba isaanii, filima isaanii waan barbaadan laalanii quufanii ka'anii ka salaatan. Zuurii hanga asiriidhaan ka eegan, asirii magriibaan ka eegan, subii ganama aduudhaan ka eegan ummata kanaa bakka bu'a jedhe boo. Ummata fedhii lubbuu ofii hordofu jedhe fedhii lubbuu jala osoo taa'uu salaata balleessu. Ummata kanaa bakka bu'aa jedhe. Ummanni sun fasoofa yalqawna gayya ganaadha gartee gayyiin quunnamuu jiran jedhe. Gayyi jechuun alkasaara kasaaraadha sharriidha jedhanii warra fassaranii jira. Yookaanuu gayyi jechuun nu obbaas naharun yasiilu fi jahannam laga jahannam keessa yaa'udha jedhe gayyi jechuun. Ucidda ni qopheeffame warra kamirii dhuguuf qopheeffame tokko warra zinaa godhuuf qopheeffame lama warra haadha haaqa haadha abbaa dabsuuf qopheeffame sadii warra ragaa kijibaa afuriif afur ragaa kijibaa bahuuf qopheeffame afur shanaffaan aakilu riba warra gartee ribaa nyaatu jara kanaaf qopheeffame warri salaata miidhu laga sana dhuguudhaa jira laga seenu seenuu jiraata jedha gaa rabbi subhaanallah fawailun lilmusalliin alladhiina hum an salaatihim saahuun warra salaatu salaata isaanii irraa warra taatiyaa salaatuuf kasaaraatu isaanii jira jedhe Taatiyaa jechuun bar waqtii irraa achi dabarsu kushu'a sii arkaana sii eeggachuu shuruuxa sii eeggachuu dhiisuutu bar saahuunaadha bar akkuma fedhe ka godhan akkuma fedhe godhaan raami akkuma fedhe osuma teenye silkii laannuutii salaanni rabbii azaanamee salaanni lammataa azaanamuudhaaf ka'a bar shamara asirraa tiktookii irra bultu Adaraa kee adaraa kee of hin khasaarin. Obboleessa kiyya ka galgala laayivii bul. Ka osoo laayivii inni taa'ee shamara wali qabee dhiira wali qabee wacuu masjiidaa salaatamee dhumee booda eega sa'aatii tokko lama darbee ka'ee bat bat salaata godhu. Fasawfa yalqawna gayyaa ganaadha. Laga jahannam ka nama shaniif qopheeffame seenuu jira jedhe. Kanaaf of dhaqqabaa toobadhaa irraa deebi'aa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Namni obboleessa keetii sheer gootee akka inni salaata irratti jabaatu isa gargaarte qabrii kee caffee jannataa rabbi si haa baasu laga jahannam najaa rabbi si haa baasu.